Kanaafuu isis feenaan irra sinii deebi'a. Abbaan Oromoo kan haati Oromoo saba isaatiif ni bifata yoomuu kamakaan Oromoo kan keessi hallayyaa kanan nu gurgurate baraa ilmaan aayyaa afaan keenna baree aadaa teenna baree kennuu fakkaatee ilma nurraa dhalee boolla nutti qotanu jalatti galee keenya itti dhume oof jalan laalee bakka kana kunoo dubbiin fala dhabdee dhabti bakka qabdee dhugaan bakka dhabdee dhabti teessoo qabdee dhugaan maa dhaabbatti dhugaanis dorrobdee har'aaf boru dhabti. Shamarran Oromoo halagatti galaa dhiirti Oromoodhaa halagarraa dhalaa akkamitti fuudhee bakka namaa gala akkamitti fuudhee bakka namaa dhaqa kanatu icciitii garaa diinaa naqa maaliif natti aarta kuni dubbii haqaa Oromummaan dhiiga hin taaturee maqaan isaaf mirga laalii olii keetiif jala akkamitti namni diina wajjin gala yaadni kan koo kuni sammuu siifaa galu adurree bantuunni akkamittiin sila ilma walirraa dhalu akkasi dubbiin kuno katakka buusee karabbira taraa ani maqaan lahu isinumti ilaala achumaa guddata barilmi xiqqaalaa ani gaafii qabaatee biinna dhaqqaba gaafii xiyyeestana qalbeeffadhaa qaba walgahiin labsamee namuu achi dhaqa niitii isaa halagaa akkamii fuudhee dhaqa dhiisee biraa deemuuf hin taaturee maqaa fuudhee achi geessuuf isiinu halagaa kanatu na dhibee mee madara haakaa irmirraa dhalatee kunoo ni dhaabbata yooti gaafattu Oromoo dubbata yooti qorattu halaga dhaabbata akkanaa kanatu barnu galaafata harkuma maladhu boru ni gaabbita harkuma maladhu boru ni gaabbita shamarran Oromoo jirtu Oromiyaa keessaa maaliif halagaadhaan sanyii nu balleessaa bareedan Oromoo jirtu Oromiyaa keessa maaliif halagaadhaan sanyii nu balleessaa warri yaada akkasii qabdan sammuu keessa kun yaadan taanee mee nurraa fageessa kun yaadan taanee mee nurraa fageessa yaada kan koo kana sammuu keessa galchaa yoo badii qabaaddes maaloo na hokkolchaa yoo badii qabaaddes maaloo na hokkolchaa